Boruuf kaayyattaan dhalee gaafa qabrii seentanii, kaleessa seenaa qabduu caalimman qubsiiftanii, qabeenyaan biraan hafnee har'allee tumsiitaniif, jannata ol aantuudha boruu jazaan keessanii. Boruuf kaayyattaan dhalee gaafa qabrii seentanii, kaleessa seenaa qabduu caalimman qubsiiftanii, qabeenyaan biraan hafnee har'allee tumsiitaniif, boruu jazaan keessanii. Barsiisu aalama da'waa qaamaa fi qalbii wal'aanaa ilmaan namaa, dustuura haqaa guddaa, mallattoo nagaa fadli, ifaa hardhaa fi boruu, burqaa sorataa adlii, jecha midhaagaa tolaa abad hin jijjiiramne, qajeelloo karaa dhugaa kan yoomuu micciiramne, bal'isaa jiruu namaa, tolchaa jiruu fi du'a, hiriyaa guyyaa rakkoo, galgala qabrii bu'aa, madda qaroomaa jabaa kan barsiisu aalamaa daawaa qaamaa fi qalbii wal'aanaa ilmaan namaa, dustuura haqaa guddaa, mallattoo nagaa fadli, ifa hardhaa fi boruu, burqaa sorataa adlii, jecha midhaagaa tolaa abad hin jijjiiramne, qajeelloo karaa dhugaa kan yoomuu micciiramne, bal'isaa jiruu namaa, tolchaa jiruu fi du'a, hiriyaa guyyaa rakkoo, galgala qabrii bu'aa. Boruuf kaayyattaan dhalee gaafa qabrii seentanii, kaleessa seenaa qabduu caalimman qubsiiftanii, qabeenyaan biraan hafnee har'allee tumsiitaniif, jannata ol aantuudha boruu jazaan keessanii. Gaaddisa caayaa ilmii jalatti waliin gahe, warra ifaa beekumsaa barbaaduuf manaa bahe, hin qoonni xiqqaaf guddaa hundumaa bobbaaftanii, karaa daandii beekumsaa gubbaarra nu baaftanii, baadhattan ba'aa biyyaa kan hawaasa keessanii, hojjettan hojii jabaa bu'aa lafa keettanii, ifaajee hedduu qabdu laffaatan islaamummaaf, hawwitan izzaa jabaa kan diinii olaantummaa. Boruuf kaayyattaan dhalee gaafa qabrii seentanii, kaleessa seenaa qabduu caalimman qubsiiftanii, qabeenyaan biraan hafnee har'allee tumsiitaniif, jannata ol aantuudha boruu jazaan keessanii. Beekaa qabaachuun duruu ummataaf bu'aa qaba, xurree daandii beekumsa isaantu ibsaa karaa, sadarkaa guddaa qabu dhaaltuun ambiyaa jaraa. Hawaasni jaarraa hedduuf ifaa ilmii dheebote, deemee haa ce'uuf karaa fuulduratti tarkaanfate, hamlee itti gootanii beekumsaan ol kaaftanii, abdii taatan ilmaanii fuulduratti baaftanii, ifaajee hedduu qabduu laffaatan islaamummaaf, hawwitan izzaa jabaa kan diinii ol aantummaa, hardhas jiruu aafiyaa galatoomaa nuuf tura, borisiisin haa kaayuu ollaa nabiyyii biraa. Boruuf kaayyattaan dhalee gaafa qabrii seentanii, kaleessa seenaa qabduu caalimman qubsiiftanii, qabeenyaan biraan hafnee har'allee tumsiitaniif, jannata ol aantuudha boruu jazaan keessanii. Yaa hawaasa koo qaalii marti kan dhiiraaf durbaa, galma dhaqqabuu feenaan ilmiin ol bahuu gubbaa, hunduu haa qabsiifannu dungoo diiniidhaa ifa. Karaa milkittiin gahaan daandii beekumsaa qofaa. Qaroomni dhugaa jabaan Qur'aana keessaa madda. Isarraan fagaatinii barsiifni isaa adda. Uf duubatti hin deeminii beekumsa dhabuun hamaa. Sadarkaan ilmii guddaa wallaalli wallaalumaa. Sadarkaan ilmii guddaa wallaalli wallaalumaa. Boruuf kaayyattaan dhalee gaafa qabrii seentanii kaleessa seenaa qabduu caalimman qubsiiftanii qabeenyaan biraan hafnee har'allee tumsiitaniif. Jannata ol aantuudha boruu jazaan keessanii. Boruuf kaayyattaan dhalee gaafa qabrii seentanii kaleessa seenaa qabduu caalimman qubsiiftanii qabeenyaan biraan hafnee har'allee tumsiitaniif. Jannata ol aantuudha boruu jazaan keessanii.